Sirna eebba kitaaba jaalalli beenyaa barreeffaman hundee gaaffii Oromoo fi Dayaa jedhaman irratti gabaasa kutaa lammaffaa qindeeffanne. Sagantaa keenya darbe keessatti sirna eebba kitaaba jaalalli beenyaa irratti gabaasa kutaa jalqabaa gama keessaniin geenyee turre. Itti fufa kutaa jalqabaa kutaa lammaffaa isaa akka itti aanutti qabannee dhiyaanneerra hagamaa itti nu hordofaam. Kapso wabauda Bas dabe chinda buyo muda batada Kapso romo rokon dan taasifamature kan siyasa dinak def hawasumma kesatti kapson mirga babi yummaf demokrasif enyumma rummaf taasifamu kesa samnikeny mal kesature mal kesa jirafi maltu nurra eggama isa jedhu hubatamaa fi qabatamaa godhe ummataan gahu keessatti barreeffamni bakka olaanaa qaba. Olola kitaabittoonni sirna alagaa qabsoo haqaa ilmaan Oromoo diddaa gabrummaaf mirga abbaa biyyummaaf falmaa jiran kana busheessuuf taasisan cabsuuf qabsoon karaa barreeffamaan taasifamu barbaachisaa qofa osoo hin taane murteessaadha. Didhaalee fi dhiibbaa garaagaraa akka sabaatti Oromoo irra ture kan hubatan ilmaan Oromoo qaroo ta'an wayitaa adda bilisummaa Oromoo hundeessanii qabsoo Oromoo bifa adda addaan faca'ee ture walitti fidanii fuulaa tokko qabsiisan san karaa ittiin hawaasa isaanii dadammaqsan akkasumas kaayyoo fi akeeka jaarmichaa ittiin uummata isaanii barsiisanii fi ibsan akkasumas olola farreenii cabsuuf fala kan jedhan barruun tokko akka qophaa'u murteessan. Koree gidduu abaa'oo yeroo sanaan qophaa'ee barruun bakkalcha Oromoo jedhamu uummataaf akka dhiyaatu taasifamee ture. Bakkalcha Oromootiin alas barruuleen akka sagalee bosonaa jedhaman uummata keenya hubannoo siyaasaa isaa cimsuu keessatti yeroos qooda guddaa bahatanii turan. Saniin boodas kanneen akka gaazexaa urjii, seefna balbaalii fi kanneen biroos akkasuma shoora hin dagatamne bahataniiru. Barreeffamni bakkalcha Oromoo tokkoffaa akka barruu seenaa ABO irra jirutti haala siyaasa gaafasii dantaa Oromoo irra dhaabbatuun xiinxala seenaa fi saayinsaawaa gochuun akkasumas sagantaa siyaasaa ABO bal'inaan ibsuun qabsichaaf humna guddaa akka ta'e ibsa. Egaan akkam jirtu hordoftoota keenya kabajamu. Qophii keenya torbee darbee keessatti jaalammii beenyaa mana hidhaa keessa taa'ee kitaaba lama barreessuun uummata keenyaan ga'u isaa hordofee sirna eebba kitaaba kanaa irratti hundaa'uun gabaasaa kutaa jalqabaa isiniif dhiyeessinee turre. Kutaa lammaffaan isaa akka armaan gadiitti dhiyaata. Muuziqaa cimsaa kanaan booda walitti deebina. Demokiraasii dhugaa hundaaf walqixxummoo kaayyoo waaqaa falmannaa. Ilaalchi abaa'u sabboonummaa sabaa. Demokiraasii dhugaa hundaaf walqixxummoo kaayyoo waaqaa falmannaa. Hordoftoota keenya. Torbee darbee sirna eebba kanaarraa kanneen qooda fudhatan yaadota isaanii wal duraa duubaan cuunfinee isiniif dhiyeessinee xumura irratti yaada jaalammii gammachuu dhimma kitaaba kanaarratti dubbate gama keessaniin geenye kutaa jalqabaa xumurre. Har'a kana eegalluu sirna eebba kitaaba kanaarratti yaada isaanii kan ibsan gargaaraa Piroofeesaraa Barsiisaa Fedhasaa Taaddasaa yaada isaan nuuf laataniin. Barsiisaan Fedhasaan guddina afaan Oromoo irratti nama shoora guddaa bahachaa jiru oggaa ta'u kitaaba jaalammii daayaa jedhu ilaalchisuun qeeqaa fi jabina kitaabichaa akkasitti ibsanii jiru. Ayyee egaa ani barsiisaa yuunivarsiitiidha. As yuunivarsiitii Finfinnee irraa nan baradha. Wallaggaadha ammoo nan barsiisaa. Kanaaf qeeqii ani amma dhiyeessu qeeqa ogummaa irratti hundaa'edha. Kanaaf obsaan akkana dhaggeeffattan abdii qaba. Mee jalqaba seensa gababaa kaasaa asoosamni kalaqa abbiintummaa dhuunfaa qabu kan barreessaan argaa yaada ofiin dhugaa addunyaa kana bu'uureffatee barreessudha jedha. Inni biraan barreessaan illanyaa yookaan aayidiloojii kan jennu sammuu isaa keessaa qabu addunyaa kalaqaa nu seensisuun waanuma nuti beeknu hunkuteessee karaa adda ta'een
deebisee nutti agarsiisa. In calaqqisiisa osoo hin taane nuun kuteessa jechuudha. Waan sila jiru sana, waan nuyi beennu sana, dhugaa sana hin kuteesseeti kan inni nutti agarsiisu. Santuu yaadmiira yookaan immooshin kan jennu kan nuyi of keessaa qabnu sana dadhabbii malee yaada dubbisa sanaa xumuruu akka dandeenyuu fi kan nu gargaarudha. Asoosamoonni kun gosi lama jiru. Asoosama gabaabaa fi asoosama dheeraadha. Addummaan isaanii bal'inumaaf dhiphina. Akkasuma ergaa bal'aa dabarsuu keessatti asoosamoonni dheeraan baay'ee barbaachisoodha. Amma xiyyeeffannoon ani qeeqan irratti kennu gara kana waan ta'eef caaculee asoosamaa yookaan elements of fiction kan jennu keessatti jaargochi jira, pilooti kan jennu. Sababni isaa tarii isiniif jechi kun haaraa ta'uu danda'a namoota biyya hambaa kana jirtanii kana quba qabaachuu dhiisuu dandeessu. Kanaaf afaan Ingiliziin biratti barreessa. Yoomessa kan jedhu jira. Nam fakkii waldiddaa ija akkaataa fi ergaa kan jedhu. Asoosamni dheeraas ta'e gabaabaa wantoota gurguddaa torba kanarraa ijaarama jechuudha. Akkuma qaamni namaa harka miila ija maal qabu. Asoosamni jaargocha yoomessa nam fakkii waldiddaa ija point of view kan jennu akkaataa istaayil fi ergaa of keessaa qabaata. Egaa qeeqni asoosamaa hoo? Qeeqni asoosamaa caaculee kanaan wal qabata. Sanas yaaxxinaalee yookaan tiyoorii adda addaatiin qabneeti xiinxallaa. Kana keessatti jabinaa fi laafina laallaa jechuudha. Yaaxxinaalee hedduu jira. Ani garuu kitaaba kanaa fi yaaxxina dhugoominaa kan jedhu yookaan riyaaliizim kan jedhu ni fayyadame. Maaliifan riyaaliizimii fayyadama? Seenaa asoosama tokkoo dhugaa hawaasni keessa jiru agarsiisu isaa gadi fageessee kan qoratu tiyoorii kanadha. Yaaxxina dhugoominaa caaculeen asoosamaa yoomessi nam fakkiin waldiddaa fi ergaan asoosama tokko dhugaa hawaasni keessa jiru keessumaa gama siyaas dinagdee hagam mul'iseera, hagam mallatteessera, hawaasummaan achi keessa jiru maal fakkaata, kitaabni kun ija dhugoominaatiin maal akka fakkaatu kan ilaallu ta'a. Kitaabni ani dhiyeessusa kanaa jechuudha, daayaa kan jedhudha. Kanan gabaabsee isinii dhiyeessuu yaala. Egaa qeeqa asoosamaatti amma kan dhiyeessu qeeqaa qeeqni immoo waan lama of keessatti qabata. Tokko hanqina inni qabu agarsiifna. Lammaffaan jabinni isaa maal fakkaata kan jedhu asoosamni kun egaa akkuma isin beektan obboleessa keenya Lammii Beenyaatiin akka barreeffame inni biraan barreessaa kanadha. Fuula 230 qaba. Seenaan asoosamichaa kutaa 25 qoqqoodamee dhiyaate. Namfakkiileen asoosamicha keessatti hirmaatanii seenaan irratti raawwate yookaan immoo seenaa raawwatan ammayyuu gurmeessaa kitilaa kan jedhamu jira. Guutuu namarraa kan jedhamu jira. Sooyyamee hin jirti. Sooyyamee osoo hin taane sooyyoomee jedha inni gaafa barreessu. Soorii ani sooyyamee jedhe ani sooyyamee jecha akkasii waan hin beekuu fi harki koo achitti fiige malee sooyyoomee. Obbo Addunyaan jiru, Hiikaa, Oliyaadii, Seenjee, Obbo Galataa namooti kun keessatti seenaa asoosama kanaa keessatti warra gahee guddaa taphatan malee kaawwanis jiru jechaadha. Ciminni kitaaba kanaa maali? Egaa qulqullinaan barreeffamee yaada ibsuu barbaade sirnaan agarsiiseera. Qulqullina gaafa hin jedhu waa hedduu kaasuu dandeenya. Sana dhumarratti waan hin dubbadhu waan hin qabuu fi biran darbaa. Irruma caalaa dhugaa Oromoon keessa jiru agarsiise. Sududaan, adeemsaan waan Oromoon keessa jiru kan lafa kaa'ee rakkoo siyaasaa baraa dhufaa darbaa jireenya ilmaan Oromoo irratti sumii ta'e kana sirnaan agarsiisee jira kitaabni kuni. Ciminni itti fufee egaa gaafa nama gamee diduun akka hin hafne garaan waan itti ergan hunda hin fudhattu kaan didee ol deebisti jechuudha. Didee ol deebisaa fuula 61 hanga 62 keessatti yaada kan argattu kun immoo maal qaqqabsiisaa? Maal hordofsiisaa? Sababa diduu kanaa fi harka abbootii irreetiin aanamuutu jira. Fakkeenyaa fi kan obbo Guutuu namarraa kan jedhaman
barsiisa afaan Oromoo akkasuma aadaan Oromoo naannoo magaalaa naqamtee keessatti deebi akka jiraatu gochuu isaaniif qofa dararamanii ajjeefamanii bakkeetti akka gataman kitaaba kana keessatti argina. Maatiin reeffasaallee awwaallachuudhaa fi gadda taa'uuf illee dhorkame jechuudha. Dirreen barnootaa akka buufata waraanaa ta'uun sun yaadannoo Oromiyaan keessa turte egaa fuula saasinii ka'an jira yoo barbaaddan. Inni biraan rakkoo jireenyaatiin dhaloota burjaaja'e daandii gubbaatti gatamee jiru kan namuu muddama isaa hin hubanneef walumaa gala burjaajii ciniinsuu dhalootaa mudate kan jedhu achi keessatti kan kana akeeku ni jira. Adeemsa jireenyaa keessatti rakkoo nama mudatu injifachuuf ifaajjiin taasisan obsi danda'uun barbaachisaa ta'uu argina. Inni biraan dhiibbaa gama jireenya gaa'elaan shamarran irra ga'uu dhukkubsee dubbate keessattuu qarshii ilaalanii deemuun dhumni isaa rakkoo akka inni qabu kitaaba kana keessatti agarsiisee jira. Egaa qabsoon finiinuudha ittaane qeerroon harka wayyaa jalaan ijaaramanii qabsoo karaa nagaa finiinsuu manneen barnootaa keessatti mormii dhageessisuu kuni raawwii keessumaa yeroo bara diddaa garbummaa sana manneen barnootaa keessatti raawwatamaa ture walqabata. Waan qabatamaa nuyi ija keenyaan argineef keessatti hirmaanne kitaaba kana keessa jira jechuudha. Mootummaan abbaa irree dargaggoota jumulaan qabee hidhuu bakka buusee agarsiisee jira. Sababa wareegama sabboontotaaf fincilli diddaa hin finiine malee duubatti hin deebine jechuudha. Hiriirri mormii bakka hundatti raawwatamaa akka ture fuula 124 irratti agarsiisee jira. Ajjeessanii reeffa yakkuu du'aa boolla keessatti dhiphummaan arrabsu wanta akkasii kun gocha aangaa'onni yeroo sana namoota irratti raawwachaa turan sana sirnaan agarsiisaa jechuudha. Inni ittaanu kutaaleen hafanis haaluma kanaan dhugaa hawaasni keessa jiru akka isaan agarsiisan akka cimina tokkotti ilaale jechuudha. Keessumaa dheertuun mukni dheertuu jedhamtu akkamiin odaa suuta suuta mataa yaabdee akka isheen gogsitu fuula 134 hanga 135 keessatti ol yaadii barattoota dura dhaabbatee dubbate dhimma sanaa. Wanti nuyi keessa jirru akkas jedhee dubbate akka gadi ba'een adda isaa keessaa rasaa isaan rukutamee du'ee jechuudha. Mucaan kuni sunillee achi keessatti sirnaan agarsiifame barattoota harka duwwaa hiriira baatetti dhukaasuun sun fuula 138 irratti burjaajiin uumamuu sana argina. Barattoonni adda dureen hiriira hoogganaa turan rasaasaan akka rukutamanii dhuman baay'een isaanii sababa sanaan namoonni ciccimoon mana hidhaatti akka darbataman walumaa gala dhugaa Oromoon bara waayaanne keessa ture akka ta'e kitaabicha keessatti nan argaa. Sababni isaa bara 1998 jechuun yoomessa akeekee waan jiruufi jechuudha. Egaa hidhaan qabsoo duubaa akka hin deebisin jireenya barreessichaatu himaa. Innis kan hidhamee mana dabaa jirus inni alkallattiin hidhamee ala jirus garaagarummaa hin qabanii jedha. Garaagarummaan jiru dhiphina bakka itti hidhamaniif bal'ina funyoo sanaa akka inni ta'e bal'ina inni ala jiru fagaatee deemuu danda'a. Waan burraaqee deebi'ee galuu danda'a inni iddoo dhiphootti hidhame. Kanaan ala adda addummaan keenya hin jiru jedhee dubbataa jechuudha. Hiikaan mana hidhaa keessa taa'ee yeroo ammayyuutti dubbatu sana agarsiisaa jechuudha. Kitaabni kun kallattiin asoosama Oromoo jijjiiruu keessatti bu'aa guddaa akka buuseetu natti mul'ata jechuudha. Sababni isaa tarii baay'een keessan quba qabaachuu dhiisuu dandeessu asoosamni amma biyya keessatti barreeffamee ba'aa jiru asoosama nama jibbisiisa. Inni kaanisuma duraan barreeffamee galagalchaa, inni kaan immoo waan qulqullina hin qabne barreessaa, seenaa barreeffame sana dubbisuun iyyuu namatti hin tolu. Kitaabni kun garuu sana shiifti godhee hin jijjiire kan jedhu ergan kaa'ee egaa amma as keessatti eenyutu yakkamaadha jedha. Eenyu yakkamaan seenaa jedha. Eenyu isaan immoo nuyi jedha. Nuyi warra mirga ofiif waliin ka'ee irbuu ganemoo
isaan warra morma olii oliyaa jechuun mucaa sajjeefame sana gorra'ee raaree dhiiga isaa boraafatee eenyu yakkamaan jedhee kan gaafatutu jira achi keessa. Seenjee kan jedhamtu nam fakkiin tokko kana gaafatte jechuudha. Egaa cimina keessatti qulqullinni asoosama kufee ture utubduu ta'eeraaf jechuudha. Qulqullinni asoosama keenyaa kufee ture. Ogi barruu keessatti dhuguman isiniin jedha yeroon itti ijoolleedhaan asoosama hin maxxansinaa jedhu irra ga'een ture ani kitaaba nan gulaala waanan ta'eef rakkinan argu baay'ee kan nama yaaddessu ture. Kitaabni kun sana jijjiiruu danda'eera. Keessumattuu mallattoo inni bakka buusee Oromoo fi Oromiyaa agarsiisetu adda ta'ee natti mul'ate. Amma jaalalli ammayyuu fi sooyyamee fakkoommii sana akeeku. Jaalalli isaanii sun fakkoommiidha argitanii. Ammayyuun ijoollee Oromoo Oromoota yommuu ta'an sooyyameen immoo Oromiyaadha jechuudha. Amma jaalalli ammayyuu fi sooyyameen goolabamne rarra'ee daandiirra jira. Oromoon waan barbaadu qaba. Oromiyaa keessatti waan argachuu barbaadu qaba. Garuu san argachuu hin dandeenye argitanii. Suni jaalala hin goolabamin nutti agarsiisa jechuudha. Jaalalli hin goolabamin kun immoo ijoollee kana lammaniin bakka bu'e. Silumayyuu ammayyuun kun nama maqumtisaayyuu akka itti bakka bu'e waan qabuuf jechaadha. Sooyyameenis akkuma sana kun ijoolleen kun lachan asoosamicha keessatti hin qaari'u. Suni hin qaari'u gaafa isin jedhu seenaa hunda keessatti mul'atu. Sun maal natti agarsiisa Oromiyaa fi Oromoo ammayyuu waan barbaade hin argatin. Ammayyuu itti dadhabu sana, itti miidhamu sana agarsiisa jechuudha. Tarii yeroon koo ga'aa jira yoo ta'e, hanqina gabaabduu isinitti himu yaala. Akka hanqinaatti wanti ilaale saxatni qaama barruu qopheessuu irratti rakkootu natti mul'ata. Bal'inni fuula barruu yookaan maarjin kan jennuu fi bifni qubee baay'ee shifateetti kan inni mul'atu agarsiisuu nan danda'a jechuudha. Baay'ee shifattee namni iji isaa rakkoo qabu dubbisuu amma dadhabutti ga'aa sun akka hanqinaatti natti mul'ata. Inni biraan egaa sun rakkoo barreessaa miti dizaayineriitu balleessedhee yaada. Barreessichaaf fooyyessuu qaba jedhee kan hin yaadu yoomessi bakkatu dhiphate beektu. Yoomessa kan jennu kun yoomii fi eessa akkasumas haala hawaasummaati kan inni qabatu bakki eessa. Asoosama dheeraadha kan jennu bakka bal'aadha kan inni uwwisu. Inni kun garuu magaalaa naqamtee keessatti jalqabee achumatti xumure. Kana booda Oromiyaa keessallee naannessuu akka danda'uu fi koomentiin kun akka bira gahu nan barbaada. Taateen seenaa bal'aa magaaluma naqamtee keessatti guddisee achumaan daaddisee rarraasee achitti hambisee jedha. Silaa kan ta'uu qabu seenichi bara qabsoo waa yaadne sanaa Oromiyaa guutuu keessa waan tureef sana naannessuun hin danda'ama kan jedhuun kalaqa sanaan ilaaluu danda'a jedhee yaada. Inni biraan walargee jaalalleewwan lammanii ammayyuu fi sooyyamee mana kitaabaa keessatti taasisan sana irra deddeebi'ee nutti himee sana yeroo lama yeroo tokko nutti himee akka isaan deddeebi'anii wal argan mul'isuu danda'a ture. Seenaa bal'aa kan qabate sana sunillee fooyya'uu qaba jedheen ilaala. Silaa yeroo tokko lama achitti iddoo akkasiitti wal argu jedhee bira darbuutu irra ture yaada jedhuun qaba. Hubachiisaa fooyya'insa kan barbaadu yaadolee lamaan olitti kaasedha. Kanaan ala waan hunduu gaarii ta'e natti mul'ate. Haala qindaa'ina seenaas ta'e sirni barreeffamaa haala qulqullina qabuun dhiyaate xumureera. Tooraa bulaa deebana. Jaalbattee Urgeessaa hiriyaa lammii beenyaa kan ta'e innis yeroo dheeraa isa waliin hidhamee sababa dhukkuba turuu isa mudateen isaan biraa kan ba'e. Kitaabni kun maxxanee uummata biraa akka gahuuf shoora guddaa akka baate qindeessitoonni sirna kanaa ibsanii jiru. Jaalbatteen lammii beenyaa waliin akkamitti akka wal beekan akkasitti ibse. Kan biraa ani kan jechuu danda'u lammii wajjin hiriyaadha. Baachii tokko. Lammiin fakkeenya dhaloota keenyatti akka lakkoofsa biyya kanaatti warreen sagaltamman
yuunivarsiitii galle yookaan 80 elementarii keessa turre yookaan immoo mana 2000 hojii eegalle kana keessa dhaloota argamedha. Dhaloonni keenya kun ijoollee elementarii turre yeroo abaa'oon biyya keessa ture. Waan dhaaba keenyaa kana halaalatti dhageenya ilmaan abbaan isaanii otoo isaan of hin barin irraa fagaate. Waa'ee abbootii isaanii immoo halaalatti jagnummaa isaanii, bu'aa bayii isaanii dhagaa warra guddate ijoollee akkasiiti. Tiinejerii yookaan waggaa 9-11 yeroo ta'u abbaan isaa kan biraa duule akkamitti akka guddatu, dimimmisa wayii keessatti akka guddatu ni beektu. Carraa guddaa qabna warra dhaloota nu boodaa caalaa ijoollummaa keenyatti waa'ee abaaboo dhageenye, guddinaan dhageenye, abaaboon guddaa ta'ee biyya yeroo ministeera ta'ee eenyu jedhu sana dhageenye. Ammoo otoon dhandhamiin waggaa tokko keessatti nu jalaa ba'e, qubee nu barsiise. Sanaan carraa guddaan waa'ee abbootii keenyaa kana dhaga'uu barbaanna. Garuu kiliir waan ta'e, ifa waan ta'e, piikcharii hin qabnu waan abboota keenyaa kana baay'ee hin beeknu. Fakkeenyaaf Jaal Dhugaasaa bakka koo as jiru baay'ee jaalannaa, baay'ee kabajna. Yeroo baay'ee Dhugaasaa bakka koo jechaa tan guddadde. Dhugaasaa bakka koo otoo hin ta'in maqaa isaanii Dhugaasaa bakka koo akka bakakkaatti dhukaasa jechaatti walitti maa guddanne, mamii nu keessatti guddanne isinitti muufan. Kanaaf lammiin dhaloota keenya keessaa nama jalqabaa turree dhaabaa argate yuunivarsiitii Fireeshmaanii yeroo wal arginu, ani dursee tan simisteera duraa Baardaar ture. Lammiin faa immoo warri alfaabeetiin isaanii maqaan isaanii gaa'aan booda jiru natti fakkaata. Finfinnee yuunivarsiitiitti simatamanii simisteera duraa achi turanii. Sababa Jaalbattee sanaafi daqiiqaa tokko qabda. Kaaseen ta'uu mala lammiin turree caasaa dhaabaa argatee dhufe. Garuu lammii yoo arginu yeroo sana ijoolleedha, ijoollee baadiyyaa nama baay'ee dammaqina qabu, nama namatti hin fakkaanne, namu attenshinii ittiin kennine ture. Sana booda ani gara peedaa yoo deemni poolii bakka jedhamutti hafe, kaampaasii poolii jedhamu waliin turre, ani gara peedaa deeme. Achi booda waggaa 2 wal bannee 96 yeroo machaaftuu 2 sochiin jalqabuun sana nuti barattoota wajjin sochii tokko tokko waggaa boonu yeroo sana hidhamnee anii fi jaallan amma faana illee qondaala dhaabaa ta'an jiru. Mana hidhaa gaafa gallu lammiin achitti dhufee waan ajaa'ibsiise natti mee. Naa mucaan ani baay'ee dhiyeeffannaan laatiniif sun dhaamsa jajjabaa 2 naa fide. Ani bakka bu'aa barattootaa waan ture kanatti dubbate warri hidhamne 40 taana. Abaaboon isin bira jiraa, isin waliin jiraa. Maqaan keessan sabaa irratti dubbifameera. Dhiyootti ni baatu dhaamsi 2 gaafa baatan gara dirree akka baatan yookaan gara biyya hambaatti akka baatan haala anjessinee irraa kan jiru. Baay'ee naraaje lammiin quunnamtii sana qabaachuun naraaje. Lammata abaa'oon Bahar Daar galaana Xaanaa Maddiitti warra hidhamee ture barattoota kana beekuun isaatii fi miidiyaa isaatti dabarsuun isaa, akkasumas waa'ee keenya quuqamee gaafa baatan kuni sagantaa'ee jira waanuma jedhu baay'ee nu baaje. So lammiin akkasitti hojii sana hojjechuun isaa abaaboo akkan kabaju na godhe. Sababni isaa nuti namoonni olii gadi sosochoonu kan xiqqoo beekamnu turre
So, hojiin siyaasaa akka nama lammiitiin hojjetamuun bare. Lammiin baay'ee paasti ture quunnamtii kompiitaraa kanarratti. Achi jarmee abaawutii wal quunnamsiise. So, lammiin walitti dhufeenya nuufi jarmee keenyaatiif nama rikka ta'edha. Lammiin sana booda hidhamee mana hidhaa baatutitti afaan qawwee jalatti asoosama jiru yookaan seenaa uumaa dhaloonni keenya keessa darbe barreesse. Akkuma maqaan yookaan taayitilichi ibsu afaan qawwee jalatti sochiin nu godhaa turre sun afaan qawwee jalatti akkuma dookumentarii irratti argitan bakka bashannanaa tokko tokko teenyee Finfinnee keessa bakka biheera Siggee faa jedhamu tokko tokko faatti wal geenyee yoo haasofnu poolisiin dhufee yookaan waan akkasii godhu yeroo baay'eedha. Waan lammii wajjin dabarsine baay'eedha. Sasee keessa deemu waan bu'aa bayii, waan nama kofalchiisu, waan baay'ee keessa dabarreerra turtii waggaa 22 kana keessatti. Kitaaba lammaffaa du'aa fi jireenya gidduu jiru keessatti hiraarsa mana hidhaa fi rakkoo hadhaa gabrummaa uummata Oromoo irra gahu ibseera. Miidhamtoota siyaasaa addeesseera. Kitaabotni kun lamaan akka malutti nama bira hin geenye. Inni sadaffaa amma hundee gaaffii Oromoo jedhu. Gaaffii Oromoo gaaffii siyaasati, gaaffii sabaati, gaaffii sabummaati, gaaffii sabboonummaati. Fincila koloonii irratti godhame kan agarsiisu bu'uura abaa wajji wal qabatee fincilli kun sirna qabataa deemusaa sagantaadhaan deeggaramee Oromoon jaarmiyaa jabaa tokko jalatti wal ta'ee falamaa sanatti quubsu kan agarsiisudha. Kanaaf jaallammiin ni dubbata keessumattuu barreeffamaan. Xumurratti jaalbatteen kitaabni jaallammii akka maxxanee uummata bira gahuuf kanneen karaa adda addaan deeggarsa godhan akkasitti galateeffatee jira. Asirratti warra qooda isaanii bahan akkan galateeffadhu lammiinis waan na gaafateef maqaa isaanii dhahee galateeffachuun barbaada. Ka jalqabaa Piroofeesar Asfaaw Bayyanaa, lammata Dr. Tafarii Margoo, sadaffaa irratti Dr. Kabbadaa fi garee isaa wajjin jiran, Dr. Kabbadaa Fedhaa jechuu kooti. Isaa wajjin Dr. Moosisaa Aagaa, Dr. Tolawaaq Bayyanaa, Dr. Obbo Dheeressaa Waldayyaa, Obbo Geetaachoo Nagaash, Dr. Mo'aa Abbaa Godoo akkasumas Jaalalmaaw Nagaasaa fi warreen isaa wajjin jiran Obbo Zalaalem Nagaasaa, Kumee Nagaasaa, Jamaal Bakaroo fi Ashannaa fi Dii Toleeraa. Dhumarratti Jaalkiyaa Sanyiiti fi isaa wajjin warra jiran maqaa isaanii kan Jaalsanyii Kiyyaa Sanyii qofti beeku. Warreen kanatu kitaabni kun akka kanatti akka maxxanu taasisanii gumaacha isaanirraa argameen of kollee maqaa jaallammiiti fi maatii isaatiin galatoomaa jechuun barbaada. Qawween silaahu haqaa waan haqaati. Qabso baba'uudha. As dabee chindabu yoomuu dhaabbataadha. Hordoftoota keenya kabajamu. Akka jaalbatteen haasawaa xumureen dubbii kan taasisan obboleessa Jaal Daawit Abdataa kan ta'e Jaal Mirkanaa Abdataati. Jaal Daawit yeroo ammaa jaallammii beenyaa waliin mana hidhaa sana keessatti murtee seeraa malee nama hidhamee dararamaa jirudha.
Sirna eebba kitaaba kanaarraa qooda kan fudhate obboleessi Jaal Daawit Abdataa Jaal Mirkanaan jaallammii waliin wayita inni Nooroowee ture akka wal beekan himuun haasawa isaa akkasitti jalqabe. Ni dhagahama sagaleen Kayyee keela. waltajjiin kakkeeti. Eeyyeen, eeyyeen, jaamiin kana ni dhagahama. Hayyee. Nuuf kolcha. Anillee sa'aatii keessan baay'ee fudhadhu waan lammii obboleessis firaa olis nu himeera. Batteenis akka hiriyaatti akka waliin baratanitti nu himeera. Ani lammii kan hin beeku akka hoggansaatiin isa beekaa akka jaalattiin isa beekaa yeroo inni Norway ture quba ol qabna turre Dr. Trevor Truman faa wajjiniin taane waan kaampeenii irratti akkamittiin Rombo support groupii keessatti waa hojjechaa turre jechuudha. So yeroo dhaabni biyya galu inni biyya galee. So namoonni biyya alaa jirru kun immoo biyya alaa jiraachuun maal akka ta'e ni beekna. Jireenya biyyaa namni haala itti baqatu keessaa inni garuu jireenya qananii jireenya saddoo keessaa nama barateedha. Bakka barbaade nama gahuu danda'uudha jireenya dhuunfaa isaati otoo jedhee garuu kana dhiisanii aarsaa kaffalanii aarsaa kaffalamuu danda'u immoo uummata kiyya keessatti hin kaffala jedhanii biyyatti deebi'u namoota qubaa lakkaa'aman qofatu kana godha. Qabsoo Oromoo keessatti yoo lakkoofne eenyutu kana godha jennee yoo ilaallu baay'ee miti dhuguma dubbachuuf jechuudha. So kanaaf dinqisiifannaa guddaan qabaaf lammiiti. Dabalataan immoo jabina isaan manaidhaa keessatti kutannoon isaan qaban akka dallaa dhumatti axiraniituma ka'an malee namoonni kun namoota hidhaa jiranii miti. Hamileen isaanii jajjabinni isaan qaban dhugaa dubbachuuf nama ala jirurra isaanitti gaafa haasa'an jabinni yookiin bilisummaan sammuu isaan qaban guddaadha jechuudha. Kun hedduu na gammachiisira. Lammiis jaallan isaa mana hidhaa jiran hundi isaanii jabina guddaa qabu jechuudha. So kanatti Oromoon hoggantoota akkasii qabaachuu isaatti hedduu gammaduu qaba. Gabaabumatti dura buusaa kitaabaasaa keessatti sarara tokkoon dubbisa. Waan hedduu waan jedhameef kaayyoo ijoon hojii kanaa dhugaa siyaasa Itoophiyaa keessaa dhabame yookaan ukkaanfame irra taa'ame yookaan dabarsame gara hin malletti micciirame achumaan gadadoo saboota dheeressee keessa deebi'amee akka ilaalamuuf waltajjii falmii affeerudha. So, kitaaba kana bitachuun kaayyoo guddaa odoo ta'ee jiru kaayyoon inni jajjabaan garuu yaada marii uummata Oromoo keessatti kaasuu gaaffin Oromoo maalii akkamittiin deebi'a kana hunda mari'achuun barbaachisaadha. Yeroo burjaajiin jiru kana keessattis mari'achuun barbaachisaadha kan jedhu kitaaba bitachuutiin dabalata. Kitaaba kanarratti namoonni biyya alaa jirru biyyoota jirrutti waltajjii adda addaa qophisinee kitaabota koppii haga dandeenyu finnee kitaaba sana gurguraa namoonni kitaaba sana dubbisan immoo akkuma eddi sana gulaalanitti haasaanitti waa'ee kitaabichaa gaaffii Oromoo ijoo irratti haasa'u nu danda'amee yaada jedhu himaa kana caalaa sanitti dheeressu. Kitaabni ana bira jiru jira. Namoonni Yuunaayitid Kingdam jirtan naquunnamuu dandeessu. Koppii bakka barbaadanitti poostadhaan isin argaa yookaan immoo landan jiraatu taanan qaamanis dhufee isinitti kennuu nan danda'a. Isuma kana jechuu fi Yuunaayitid Kingdamitti qaaman koppii kitaaba kana akkamittiin irratti mariin adeemsifamuu danda'a kan jedhu irrattis namoota wajjin haasofne yoo haalli mijataa argame wanti kun qophiin jiraate ni beeksifna. Galatooma kanuma hin jedha. Itti aansuun haasawa kan godhan hayyuu Oromoo Piroofeesar Asaffaa Jaallataati. Piroofeesar Asaffaan nama dhimma Oromoo fi Oromummaa irratti akkasumas seenaa Oromoo ifa baasanii addunyaatti beeksisan keessaa nama tokkodha. Kitaaba Oromummaa jedhu afaan Ingiliziin barreessanii addunyaaf qoodaniin Oromoo addunyaatti beeksisuu keessatti qooda guddaa nama baatan hayyuu Oromoon qabdu keessa nama tokkodha. Piroofeesar sirna eebba kanarraa qooda fudhatuudhaan haasawa isaanii akkasitti taasisan. Haa ta'u baay'ee galatoomaa asirratti affeeramuu koofi. Lammi beenya maqaan maanuun beekaa gara caalame. Guyyaa tokkotti ol bira geenye isa yeroo arganne naasofne. Yeroo tokko konferensii irratti argee yeroo Finfinnee deemne
وانا نوبد واي لميرتي نما بشاتا نما بيكون صافي دوك داكن هو سانرج يرو بر بر ما سينا كان كيسا نمن كسات درك غوباين كلمه ما كيسا في فيسبوك رتي اولي غير فاجو يو براتن اللي باي غير فاجينيا و يرو توبتا ومتيرون بيكون صافي دو غدان كن نمن تو زارغن لميني نما بيكون صافي دو غداك نو قبو سمالين بينا من هدا كيساتاي وبوليسا سايرو جيسان وبوليتيس بوليتيسا هيرويدان اباسا تارسا تورورسان امته اورمو هوند مارات تورورسان ديسيبليني دان كديتاي واي اورمو من هدا كيت غايت انتلون وان سالبا انا متفقا دا ودان لالان من هدا تون تان يورو متا ان يجتن نمني discipline qabaate gattaa hojjetu waayee miti. Kun maayina agarsiisaa akka inni beekumsaaf iddoo guddaa kennu, sabboonummaansaa gadi fagoo jaba akka sibiilaa ta'uusaa akkuma amma dhagaa turre karaa nama baay'ee irraa dhagaa turre nama kutataa ta'uusaa wallaansoo Oromoof of kennuusaa uummata isaa bilisa baasuudhaaf nama kutatee ka'e ta'uusaa agarsiisa. Namni kun dargaggummaa isaatti namoota guguddaa Oromoo keessa sabboontota guguddaa wallaansoo Oromoo keessatti beekumsaan iddoo guddaa waan baay'ee lafa kaanii darban isaan duukaa bu'a. Kanan keessumaa tokko namni beekumsaan waa'ee Oromoo irratti gadi fageenyaan waa hojjetee darbe Dr. Taaddasaa Fiduu Eebbahee Oromiyaa kan jedhamu kitaaba duraa kan lafa kaa'e. Oromiyaan kun uummata Oromoo biratti iddoo baay'ee itti hirame bara 1991 akka uummata Oromootti dammaqe kan godheedha. Namoota baay'een isa booddee dhufanii kitaaba baay'ee kataban. Garuu hundi isaa lafa kaa'ee kan darbee isa. Itti aansee rodiyootti abbaa caalaa wallaansoo Oromoo irratti akkatti wallaansoo Oromoo keessatti hirmaate akkatti loltuu ijaaran. Rakkoo guddaa uummata Oromoo irratti ga'aa ture lafa kaa'ee barreesse. Yeroo dhiyootti immoo dhugaa saba tokkoo wallaansoo adda bilisummaa Oromoo gaggeeffamaa ture. Amma ammaatti namni wallaansoo adda bilisummaa Oromoo gaggeeffamu kitaaba hin katabne. Wallaansoo irratti, aboo irratti, seenaa aboo irratti kanas duraa lafa kaa'e. Lammiin immoo isa kana bal'isuudhaan beekumsa kana hundumaayyuu afaan Oromootti hiikuudhaan. Akka beekumsi wallaansoon Oromoo maal akka ta'e uummati Oromoo bira ga'ee akka hubatu godhe. Wanti kataban baay'eensa afaan Farajjiidhaan katabama yookiin afaan Amaaraan katabama uummata Oromoo isa bal'aa biraan ga'u. Waan amma lammiin katabe dargaggoo Oromoo bira qotee buraa Oromoo bira afaan Oromoo katabuu dubbisuu dandeenyaan isaan bira ga'aa jechuudha. Kuni waan salphaa miti wanta guddaa iddoo guddaa qabudha wallaansoo Oromoo keessatti. Namooti beekumsaan hin deemne immoo rakkoo guddaa akka isaan qabu beekamaadha. Wallaansoo Oromoo keessatti rakkoo guddaan kan jiru afaan Faranjiitti pilootikaal ignoraansi kan jedhamu yookiis immoo wallaalummaa pilootikaa. Namni Oromoo baay'een wallaalummaan waan cuubamaniif akka bishaan gabatee irraa olii gadi faca'u. Garuu warra kutate kaan qabu lolaa kaan mana hidhaa keessa taa'ellee hojiidhaan waa agarsiisaa jechuudha. Kun baay'ee nama boonsa. Wallaansoon Oromoo adda bilisummaa Oromoo gaggeeffamu kan inni jiraatee fi dhugaa irratti hundaa'u isaa qofaatu hin ta'in namoota kutatanii ofii isaanii fi guca ta'anii uummata kanaaf akka darbu warra hojjetantu jira jechuudha. Kana keessa lammiin isa tokko. Kanaaf kabaja guddaan qabaa fi baay'een itti boona. Fakkeenya baay'ee ta'a. Dargaggoo Oromoo baay'eedhaaf. Katabuun akka barbaachisaa ta'u nama hundumtuu muuxannoo isaa wallaansoo Oromoo keessatti hirmaate karaa hirmaate hundumaan waa katabee lafa kaa'uun wallaansoon keenya gara moo'ichaatti akka ce'aa deemu waan gargaaruuf dargaggooti warra akka lammii kuni fakkeenya isaarraa fudhatanii kitaaba baay'ee akka isaan barreessan waamicha godhaa fi galatooma waan dhaggeeffataniif.
Egaan hordoftoota keenya kabajamu. Kutaan lammaffaa gabaasaa sirna eebba kitaaba jaalammii beenyaa ilaalchisuun har'aaf qabannee dhiyaanne hir'ina yeroo irraa kan ka'e asumarratti dhaabuuf dirqamnee jirra. Haga ammaa waan nu faana turtanii nu hordoftaniif galanni keessan bilisummaadha. Kutaa xumuraasaa immoo sagantaa keenya itti aanu keessatti qabannee dhiyaanna. Isinii waliin kan ture Anibsaa Gaaddisaati. Horaa bulaa. Sabboonummaa sabaa dimokiraasii dhugaa hundaaf wal keessummoo kaayyoo waqaa falmannaa. Ilaalchi abaawu sabboonummaa sabaa dimokiraasii dhugaa hundaaf wal keessummoo kaayyoo waqaa falmannaa.